Dandeesseetis ni fuuti jee yaada. Manni kunis Laa namaa- manuma namni galu miciyyoo maaliif as fidde akkam godhuudhaa deemtoon jechaa jirti. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Dhiinni kun jiidhaa gartee? Eh? Eh? Duuba eessuma kutan. Hayyee filma nu darbanii gartee filmi furmaatummaa nu filma nu darbite asii fuuteeti takkaa gurbaan duunaani. Eh? Oowwaadhaan gartuu. Duuba eenyu fuudhee ta'a achi jira achittiin dhiisee deeme deema laalaa jetti deema achi keessa laalime harka isin tuqu namichaayiti hin jiru achi keessa wayii jira. Duuba akkam haa taanu ree. Laa dhiiga garrab abbaa laa gartaas maal. Akkasitti daawwattootaa fi hordoftoota keenya wanni kuni guyyaa san waraabne guyyaan gartee silaa amma furmaatee waan kana gootu san viidiyoo hanga tokko waraabne. Maaliif waraabdan jennaan gurbaa feet dhaqaatii ichi awwaala ichi fuudhaa waggaa jaanii gartee lokeeshinii nu erganii bakkattii gartee tilmaama nu godhanii dheeynu nutuu waan ragaa nuu ta'u dhimma kana keessatti eenyu akkamitti isintu fuudhee waan jiru waan ragaa nuu ta'u kaameeraa waraabaa. Afaan iyyoo himte eenyu si amanaa'u. Eenyu si amana kaameeraa Abbaan fedhe qabannee si amanu. dheenye dhugaa ichi dheenyee ol seennee gartee laallu dhiiga malee hin galu. Bifa saniini kaameeraa sana akkuma waraabnetti achiis hin dhabne silaa gartee namtichi san du'uu fi jiraachuu adda baafna ture. Achiis dhabnaan Ammaan sanii miti Kaameeraa sana mee fi ni jira. Ka du'e yoo du'ees yoo jiraates maaltu bakka sanii fuudhe. Furmaateen garte furmaateen silaanii fi gurbaan sana achii fuutee deemteeni achi jiraa dhaqaa laalladhaa isin jettu obboleessa bilbiltee. Dhaggeeffadhu. Furmaateen akkana nutti taphattillee jee yaadu. Aara isii baate aara isii bahu sagarraanii dhaqiitii obboleessa kee achi jiraati du'uu jiraatu dhaqii laalladhu. Mee dhagee wayii siima furmaateen Akka kiyyatti ajjeeseetiin jireetti. Akka kiyyatti ajjeesettee. Ajjeesee keessaa baaseetiin deeme. Yoo lubbuun keessatti haftes dhaqaa laalaadhaa isin. Dhaqaa laalladhuu. Dhaqii laalladhuu jettee ni mire. Jajjabeessee maatu wanti dhaabu. Sorroqee bakka sanii deeme akka hin jenne kottee dhiigarra jatamtee deemtee agarta. Dura furmaateen Kophee maleedha. Namni lafarra shorroqee fi dhiigara abbaan ifirra lafarra shorroqee fi kan namni dhufee bakka sanii fuudhe ni beeksisaa beekata. Duba jinnii fuudhe moo isii fuudhe? Anamma boodaas waan hin jiru ammaan isin hin jaa dhaggeeffadhu. Kotteen namaa namni son butuun kophee malee dhufeeti dhiiga sanarra ejjatee gurbaa fuudhee deeme malee lafarraas hin shorroine gurbaan. Waan na dhiberraa. Nama furmaatee hojii jiru fuudhee jechuudha. Furmaateen gurbaa kana sakattaatee bilbila isaatii fi kana irraa fuutee ni jirti. Viidiyoo gadhiifne keessatti isii fattashtus hin garre. Hin agarree ilaan Harkaan xuyne gubbaa dhaabbattee Abuu isii malee isa qaamaan. Isiin taftii shaafimmaarree ni Eenyuma akkam jettee isii tuuxee ijaan hin garre viidiyoo duraatii fi ta'a amma gadhiifte keessattis harka irran keenya gurbaa. Arra garaan na qabbanaa'e alhamdulillah jechaa jirti. Ammas maal jechaa jiran gareen isaanii beektaa? Gareen isaa maal jechaa jirti? Waan qaama isaarra jiru beeynaa hin du'uu waan jaan takka dhaatachuu jiranii beekadha. Qaamarraa maal qaba? Yeruma dura gartee itti dhufu san xiqqoo sodaan si dhagaamti malee takka eega waan goote goote. Eega harka baaftee gootee dhiiga garte abbaan fedhee ifiis hin beeku beeka. Ooni gubattee bari. Badala akka nama horii qaluttis nama san qaluu ni dandeessi. Maaliif sodaan hangi isa keessa jiru hanguma waan san godhuu hin eegalin takka harka keenyaan namni sodaas hin qabu. Abbaan fedhee. Isiin tana malee quban qabdu gurbaa kana ni isin fattashne ni isin fattashne ofirraa laallee bilbila isaa sakattaanee kiisha isaa keessa maaltu jira waa takka waan laalte hin qabdu inumaa bira Mataa gubbaa teessee bira teessee dubba dhugaarraan tana ati kanuma akkas nama bira nageessee gaangeedha naan jetteemi anaa amma isheen anaa dhaluun beekne ilmooti kanarraa baaftee alhamdulillaahi yoo jirtiini akkana as bubbuttii bar hafuura hin qabu gammoo mucaan numa sosso'u iddoo san irratti hin duune sokkoon hin duune. lubbuun keessa jirti hin duune. Ammas viidiyoo taraa duraa gadhiifte amma viidiyoon barta boodaa tun taamman utuu viidiyoo tana irra gadhiifne dandeenyu tun viidiyoon ta duraa ta kophaati beekadhu hanga adda baafannu jennee taa'u jiraami. Torbana deebisiina dirii. Akkana yoo jira rasaasa illee yoo jira. Feetu rasaasa fidi feetu. Torbanatti sa maal jeensa guyyaa keeti moo liidata keeti moo waayaama keeti moo maal jechuun jira. Guyyaa duraa sana. Garuu furmaateen maal taate dhugaa rabbii boos barre namni kamitti nama diggiree Ani amma. Maal taate jette waa hedduu taate. Hin dhugaa miidhamte garuu sammuun ammaa. Daangaa darbee miidhamte. Aan akkaan laalee harkutti. Fiigee isirraa bees naa torke ammaan viidiyoolee. Jawaadeen baane. Mustayfaadhaa sanis hospitaalaa sanis fiigee isirraa bees gadi hin dhiifne. San dhiisi gaa. Hanqee isiin miidhamtee raajii kaasan koompitara kaasan keessattis. San walumaan bar wal malee waan kana namnilleen akka malee waan Yoo uummanni Oromoodhaa viidiyoo san arkees kaasan. waan hedduu takka naasuu namarraa Safuu haa eeggannu jenneeti. Hedduu takka garaa Viidiyoo nama sanuu bara laalessaati. tasuma qabdanii taa'uun jirtanii viidiyoo beeke amma tagartee ol namaa gartee waan ilmi Oromoodhaa laale waan biraa keessa galu beeke hedduu ol baasuun barbaachisaa miti. Dhugaa sanuun tokko laalte ilmi namaa kun ni sakara. Viidiyoo irratti akkaan dhageeffadhatti furmaate mee tasgabbaa'ee sheexaan ofirraa naaree sheexaan ofirraa naaree zakkoon waan mixiyyoo bakka san geesseefis Allahu aalam. Akkas hin jenne jawaadee mee siin gaafadha. Manni san furmaateen mana san beekaa geessite moo bara waan addanaa bahuu didee viidiyoo irra deddeebi'ee ilaala irra deddeebi'ee ilaala. Zakkoon durachiise. Zakkoo goota san miiciyyoo fuudhee dhaqechitti irra dheeyxe moo? Maal viidiyoo kaameeraa eessarraa kaa'anii Mee dhageessanii baanuu baran na dhibdeen siin jee bara Lakkii lafti dhibeen hanga sanii kaasaa. Namni jireenya mana akkasii keessa akkamitti jiraata? Manni lafa jala hin garree isa godha lafa jalaa miti akkamitti Bakka seenu? sanii maal godhu? Akkamitti Maal seenu? geessee bara kana na dhibee bara. Mucaa maal Maal jechaa ture amma dure inni? Amma dure isii eessatti hidha mana lafa jalaatti hidhanii mana jalaa ol hin baafne? Maal jechaa ture? Mana bakka 100 goda dhibba takkaan akka hantuuta qabaa jechaan turre. Mannummaan sanuu godeef jalaa qabaa. Manummaa godumaa amma goga gasseen dirree seenne Ani amma labbas manuma sanuu sirrii sakatta'uu seente. Labbas seentanii. Labbattiin seenne gas seenne. Mana nama sodaachisa dukkana qabbanaawaa. Mana namni galuu hin Yoo fakkaatu. san sakattaatu An coraan biyya keessa dhaabbachuu na didee. Mana akkasii bar 300 as keessaa qaba jee magaalaa kana keessaa. Coraanuu Mana haa qabaatu furmaate waa'ee nanaasoos baga dhageesse awwanni ni haasee dhiiga obboleessa kiyyaa yoo karaa seeratti qabamtanii bakka seeraa hageessu taate nama fira gurbaa kanaa yaammadduu siin jaan eenyuu jaanii nama san barbaadu hin oolamu. Dirqama as baa jawaadeen. Namni yaa owwaatu namni iyyannaan itti dhuftu anuma ta'a. Jaalate jibbee. Dirqama garuu Isa bira ni geessi. Filadhee isa osoo hin taane atis filattee osoo hin taane dirqama qaama seera mootummaatiitu waan kana raawwachiisa. Yoo du'aa isaa harkan. Yoo du'aa harkamee fi waraanamee madaa Waraanamee yoo lubbuu isaa keessa. Hospitaala geessanii yoo hospitaala ka qabamu taates qorannaan numa gaggeeffamti. Eenyu akkana si godhe maal irratti akkana taate? Eenyu hospitaala geesse? Dooktarinuu si wallaanu bara Sababa ammaas. maal jetta? Dooktarinuu waan namni dire. Lakki lubbuun akka gurbaa keessa jirtu ifaa fi bilisa. Gurbaan haasawuu Mallattoon ni jiru mul'ata. Sagaleen laaftuu akka viidiyoo irratti argu jirru irratti ati akka kiyya keessaa baaseetti amma guggaa buttee akkana gadhiifu takka aljee zakkoon Dhagee akkana wayi. yoo jira dhiinni firaa isa wanta adii sanirra yaa'e halloon taan gurraattiidha. Wanna Gadhuuti reeyyamtuu kasan. sanirra yaa'e isboonjiin akkami cuccubettee jalaa as yaa'u jira. Mushammarratti amma isoon firaasha halloo san ol qabee isin garsiise Bagaltuu ol hin mataa isin dhukkuba gadiillee hin dhiisu kaameeraa viidiyoo achirra waraabsaniis gadii isin dhiisu yaa ilmaan Oromoodha. Halloo wanti gubbaan kalloodha jidduun akkuma agartanitti Bakka nyaadhamtee adiidha sollolte, bakka nyaadhamte sana adiidha achi keessaan isboonjiin dhiiga hedduu gadhuudee jalaan as yaa'aa ture. Dhiigni hedduu mucarraas faca'ee miilli kun hundi dhiiga akka agartutti amma akka viidiyoo duraati waladda. Eenyu fuudhee akkan amma isin? Ani hin beekne kaa nuun deemaa furmaateen maal jette nuun deemaa hi darbina moo eessa geessin fuunee eessa geessin itti viidiyoo irratti. Fuunee eessa geessinee jettee fuunee. Bakka keessan wallaaluuf wannummaan Guddaafa darbinaa wasaka keessatti darbinaa balfa darbinaa. Amma jawaadeen haa awwaaluu. Haa dhufee haa fudhatu jettiisi. Haa fudhatu. Duba silaadhee dhaqaatii fuudhaa achiin jetti. Furmaatee moo? Hin jettu. Furmaatiin waan hin godhette diquun baatee gooti. Bakka kanatti. Eega goote booda bara gootee bara hin goone. Bara maa goota siin Gootee jenna. mire eega gootees bakka kanaa jira dhaqii jettee ni mire. Garuu nuti jibbiichi nu geessiti hee yaadon. Akka kijibduudhaan jenne dhiiga garree barra dhaabbanne. Yoo ifi fuudha. Lafti isiin itti nu qajeelchite dhagee lafti isiin itti nu qajeelchitee fi akkaataan viidiyoo irratti bakki viidiyoon toraafte bakka sanii lammaffaate wanni ragaasii ta'u dhiiga oowwaa dhiiga jiidhaarra dha'e. Awoo mee yaada kiyya baafadhu. Baafadhu mee. Gubbaan kun maadheen isaanii gajjabduudha. Ammaas jarri wooma amanamaniif hin qabu. Yoo ha lubbuun keessi jiraattu taate akka godhe godheeti hin tasarrafata. Garuu Saba eeggatti akka isin jennaan maa sodaattan aan jettan. Dhage yoo du'e yoo du'e. Yoo du'ee lubbuun keessaan bahin bakka jiru isii telefoona irraa buutu gartee yoo adeesi. Hin agarreen. Hayya bilbila. Isii fattashtuun garreen Akkasii bilbila saniin bakka ciisu sanii gurbaan kun yoo lubbuun kan isaan bahin barreessee wal beekan godoo takka takkatti wal beekan jarri kun. Egaa amma wanni na Ya Rabbi Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wallah alhamdulillah Rabbil Alamin. Alhamdulillah. Garuu wanni takka kan isin dhaamuu barbaadu, yoon asii hin du'e isin hin maffila. Asiin kute taanaan maffilaa ajaa'ibaati. Garuu maaliif akkana ta'e illee hin jiina akkanati. Alhamdulillah. Har'aan gaa jenne irra ga'e. Zakkoola fuudhanii mana hakimaa geessanii dhawii dhabamsiisi. Mana kophaa geessanii dooktara shaksiyyaatti yaaman malee mana hakimaa geessanii maarree jedhanii miti. Hayyee intala tana hoo lubbuu furmaatee tana hoo isin Lubbuun yaachisu. jiraannaan zakko amma na beektaa, odoo zakkoon gartee annin jireenya isin baane tarkaanfiin biraan fudhatamanii shakka. Isii irratti awwanni shakku jiru. Wanniin amma gartee furmaateen silaa gartee barbaannee isinis telefoona laalga kan isin bilbiltuu kana laal. An amma onnee biyya laala akkana dhawachuu jirti. Yoom isii tana meeseejiidhaan barreessee amma naannoo akkanaa lafa akkanaa jee odeeffannoo kanneefi jarri kun dhufee isii tana to'annaa jala oolchee miidhaa biraa irraan gahaadhaan sodaachuu jiru obboleessa. Amma rakkoon tan. Kalees dheengaddaa Kiyyaa waan kanumaan miidhuu dubbadhaa. silaa du'ee qaata gartee ifa bee silaa du'ee bar mootummaan numa argaa bara kafa. Ni harka ni harka. Garuu yoo jiraate odoon hin jira jee as bee taadii daa'immaarreen goone tarkaanfiin biraan fudhatamanii hin shakka. Sanii sodaachuu jiran. Garuu Ammas. yeruma sanitti abta kana bira Si caalaa. afaaniin dubbadhaan dubbii tana naaf hin dhorkin edaas waan jechaa jiranii jira. Isin viidiyoon yoo ilaaliin hin beeku malee kiyyaan gartee bakka isaa yoo inni kutees anaatu qabsoo isaa bakkaan ga'ee jee dhaadatu. Eda maal je osoo zakkoo ajjeeftee osoo isiin mana isiitti hin galle bakka sanii yoo deebite gartee isii harkachuun nutti ulfaata. Osoo isiin manatti hin deebine tarkaanfii hatattamaa fudhachuu qabnaa jedhaniiti eda marii godhaa jiran. Waan takkaan jechuu barbaade. Garuu galatoome. Jarri geemni. Osoo bakka sani lafti goggoydee lafti hin dhiqamin yeruma san nuu himtee achi akka baatetti deemtee nuu himuun keetiis galatoome, dhiiga jiidhaas agarree. Dhiiga jiidhaas bakka sanitti agarree. Eessa waliin dhaqaniidhaan zakkoo fuutee eessa geessite achirraa? Dandeesseetis ni fuuti jee. Manni kunis Laa namaa- manuma namni galuu miti, yoo maaliif as fidde akkam godhuudhaa deemtoon jechaa jirti.